Itiyoophiyaatti dursaan qondaaltota gamtaa Awurooppaa ambaasaaddar Johaan Borgistaam kabaja dubartoonni Oromoo siiqqeedhaan argatan jajaniiru. Dorgommii suuraa dubartootaa irratti siiqqeedhaan kan mo'ate amansiisaa ifaa gamtaa Awurooppaan beekamtii fi badhaasa argateera. Namoomsaa Dimaasuutu qindeesse. Kabaja guyyaa gamtaa Awurooppaa yookaan Shuman Day sababeeffachuun dorgommii suura dubartootaa gaggeeffameen injifattoota dorgommichaaf badhaasni kennamee jira. Qopheessitoonni dorgommichaa gamtaa Awurooppaa damee Itoophiyaa fi dhaabbata warraaqsa mirga dubartootaa seetaawwit jedhamu waliin ta'uuni. Dorgommiin suura dubartootaa kun ergaa cimaaf keessatti hammatee waliin kan madaalame yoo ta'u, bakka lamatti qoodamee dorgomsiifame kan jalqaba. Dorgommii ogeeyyota suuraa yookaan piroofeeshinaala jedhamanii dorgomame suurri amansiisaa ifaa siiqqee jedhu yeroo wal harkaa fuudhiinsa baallii gadaa Booranaa 71ffaa gaggeeffamu kaasee mo'atee jira. Inni lammaffaan ammoo dorgommii ogeeyyota suuraa hin ta'in yookaan amaatir jedhamaniin gaggeeffameen leelanaaf han ta'een injifattee jirti. Ergaan suuraa ishees hegereen kan warra mul'ata isaaniitti amananiiti jedha. Sirna badhaasaa Finfinnee Aliyaans Firaansiis keessatti gaggeeffameen injifattoonni badhaasa isaanii Itoophiyaatti dursaa qondaaltota gamtaa Awurooppaa kan ta'an ambaasaaddar Johaan Borgistaam harkaa fudhatani. Ambaasaaddar Johaan Borgistaam suuraa amansiisaa ifaa daran dinqisiifachuun kabaja dubartootaaf barbaachisummaa siiqqee dubbatanii. It's a fantastic picture. I think it's a great photo from a technical point of view. But to me this is also an important winner. Suura dinqisiisaadha. Gama teeknikaan illee yoo fudhanne suura ajaa'ibaati. Akka kootti dorgommii injifachuudhaan olitti iyyuu ergaa guddaa qaba. Sababni isaas qooda siiqqeen walitti bu'iinsa bifa aadaan furuudhaaf tajaajilu akkasumas duudhaa uummata Oromoo keessatti kabaja dubartootaaf gumaacha siiqqeen qabu waan barsiisuuf. Dargaggoo amansiisaa ifaa ogummaa suuraa fi daayireektara fiilmii fi muuziqaa ta'uun aadaa fi duudhaa Oromoo beeksisuu keessatti qooda olaanaa baataa kan jirudha. Turtii OBN waliin taasisee suura ittiin badhaafame kanallee dorgommiifis ta'u badhaasaaf yaadee akka hin kaafne dubbate. Dubbachuuf yeroon suuraa kana bara darbee kaasu akkas sadarkaa kanatti ittiin dorgomee mo'adhaa maal jedhee miti kan inni kaase. Hojiidhuma kooti suuraa kaasuu nan jaalladha. Suuraaleen kaasuun carraan argadheen waan duudhaa aadaa fi waan Oromoon qabu hunda beeksisuudhaaf nan yaala. Carraan kun dhufnaan immoo sadarkaa kanatti of beeksisuun hin danda'ama. Amma gaafa waa'ee suuraa kana haasofnu bareedina suurichaa qofa otoo hin ta'in kan haasofnu waa'ee siiqqee haasofnaa, waa'ee dubartoota haasofnaa, waa'ee mirgaa haasofnaa, waa'ee sirna gadaa haasofnaa, waa'ee uummata Oromoo haasofnaa. Bal'aadha jechuudha. Ergaan duuba jiru bal'aadha. Kanaaf suuraa kana tokkoon carraan inni nuuf kenname akka waan keenya ibsinuuf carraan argame sun baay'ee guddaadha. Hedduun waan guddaarraa baradha jechuudha. Ambaasaaddar Johaan Borgistaam haala jiruuf jireenya uummata Itoophiyaa keessatti dubartoonni gaheen baatan qooda olaanaati jedhaniim. In Ethiopia it's not just the 8th of March that is Women's Day. In Ethiopia there are Women's Day 365 days a year because of the incredibly important role. Itoophiyaatti guyyaa dubartootaa jechuun guyyaa Mee Day sana qofa miti. Waggaa keessatti guyyoonni 365 hundi guyyaa dubartootaati. Sababni isaas utubaa maatii ta'uun hojii alaa keessattis gumaacha isaan taasisan warshaalee keessa hojjechuun akkasumas qooda siyaasaa mana maree bakka bu'ootaa keessatti ba'ataniifi. Amansiisaan sadarkaa ammarra ga'e kanaan dargaggoota Oromoo fedhii fi dandeettii ogummaa suuraa qaban ijaaree waliin hojjechuuf karoora qaba. Dargaggoota jalaa dhufaniif illee carraa kennee gareedhaan akka egzibishinii suuraa qopheessinee irra caala qabeenya Oromiyaan qabdu fakkuma sila jedhee duudhaaf aadaa Oromiyaan qabdu bal'inaan beeksisuudhaaf carraa guddaa naa'umaa. Hirmaattota sirna badhaasaa fi agarsiisa suuraa galma Aliyaans Firaansiisitti argama keessaa kan OBN dubbise muraasni amansiisaan ogummaa isaan eenyummaa uummata Oromoo hawaasa addunyaan madaqsuu isaatti akka gammadan dubbatanii. Suura kana fulaan inni taase guyyaa baalli walirraa fuudhanii abba gadaa. Guyyoo gobbaa afur ajaarsoo kenne guyyaan sun guyya gaafasii guyyaan kun jechuudha. Laftii areeroo ganda badhaasaa arba jilaa jechuudha footuun tuflaan inni itti kaase. Kanaafuu amansiisan horii buli deebanenna aadateenna jabeeffannoenna. Siiqqeen uummata Oromoo keessatti dubartoota uummata Oromoo keessatti humna guddaa qabdi siiqqeen. Amma suuraa kana amansiisaa mo'ata yeroo jennu aadaan uummata Oromoo eenyummaan uummata Oromoo mo'ate malee suuraa kana duuba kan jiru aadaa keenya eenyummaa keenyaati. Kanaafuu aadaa keenyatti injifatee arga. Dorgommiin suuraa dubartootaa kun yeroo jalqabaaf kan gaggeeffame yoo ta'u suuraawwan badhaafamanis hanga caamsaa 11tti galma Aliyaans Firaansiis keessatti agarsiisaaf banaa ta'anii turuun.